Ee miskiina wallaahi. Ah. Awoo du'aa godhaafi jedhan. Ee banne haa. Ijoollee. Live irraan kam turtan duuba moo ni baatamma? Keenaa dhammuma gaseenne bari yogguma sitti erginsa. Akkasii mi? Qophaan nu taphattee yaa namni mana kuffaa keenya keessa numa lamaanii tattaasnee dhuma bakka. Irraa dhinyee bashannanne maal godhne. Wallahi bashannana bashannanaan isin beeku. Takka takka firraa irra bu'aarra dhufne takka takka bar sa'a tana duraan aslii faa irra dheenyee firraa taphannee taphannee ba'ana. Taphadhaa wallahi. Yeroo xiqqoo yeroo haala yeroo qabnu guddaa dhiiraan mana kana keessa dabbara agumba baatee hawaasa wajjin taphatutti ofirraa walleetti. Maashaallah maashaallah maashaallah. Naan akkasiiti. Awoo baga ijaaramta wallahi. Jara jara na isinillee warri hin jaaramin jaaramaa dhugaa. Jireenya addunyaa kana amata kuma hin jiraattanii. Wanni ijoollee tanaa galte rabbiin nama hundaaf haa galte. Xiqqeessi wallee sana. Dhagayi dhagayaa jara jara waan tokko isinitti himaa. Addunyaa kana gubbaa amata kuma hin jiraattan. Abbaan fedhe hin jiraatu. Amata dhibbaa hin jiraatu namni isin galeemi. Yaa. Wanni ijoollee tanaa gale isin hundaaf haa galu. Karoora baasii sagantaa feete qabaadhu miliyoonara ta'ii waan barbaadde ta'ii umrii hanguma tokko jiraattee deemta. Waan karoorsitee itti laffaatee fooqii meeqa ijaarte sanis waa keessan jiraatta. Kanaafuu gammachuu ijoolleen tun keessa jirtu tana isin agabsinaa jedhan dhugaa anaan hangafee jechuudha. Atillee naan jaalan tokko as jalaa. Mee anaa kana isinii du'aa naa godhuu qaba anis isiniif hin godha addunyaa jiruun akkas ta'uu qabdiimi. Wal ajaa'iba qaba namni tokko tokko wallaahi. Namni obboleessaa haadha isaanii akaawuntii yaa. Akkasii bar silaa. Akkanuma kanaa miti. Yaa. Waan akkasiiti. Bareeda. Waa'ee umrii keessanii nama hedduu baruu fedha. Umrii tana yoo hima baattanis rakkoo miti. Namni fuula keessan laalee umrii keessan tilmaamuu dadhabe rakkoo qaba innummaanu. Yaa. Akkanuma kanaa miti. Akkana. Akkas. Mee ilaalaa mee jeenyummaa isaanii yaadu. Bultii mana kanaa irraa jalqabee mataa kan kee gubbaa. Siifan Ayya. gurbaa jabeessi gurbaa namaa. Ajaa'ibatti hin jabeessaa. Dubbii nyinyinyinyinyi ittiin jeen. Nyinyinyinyi san hin qabu rabbi ganaallee natti hin fidin. Eegana si dhuftiiti gaafa si dhufte. Rabbi narraa haa qabu. Hamtuudha bar wanni sun. Hamtu hamtu. Goftaallee jijjiirrachuun ammoo kottiiba. Gooftaan namarratti hima. Ee bennee kaa. Gooftaa kam namarra gooteen? Asuma xinyinyinyiny asii hattu gooftaan sirra diimatti gaa yeroo firaa jijjiirtu qabda. Shishee. Gorsa gorsa kun hundi isin. Warra keessaniif intala meeqaffaadhaati? Lammaffaa. Tasu dura heerumte? Heerumtee wallaa. Osoon inni biyya jirutu heerumte ishiin. Karaa keenya karaa argee kana namni ijoollummaan heeruma beeka. Gaarii bara heerumuun kan gaarii waanummaan addunyaa kana keessummaatu jira. Dhaga'i. Isinis sirri jira maaliif jiira? Akkuma reefu jee namni addunyaa kanarra amata kuma jiraatu hin jiru. Doktora ta'e, miliyeenera ta'e, waan fedhe ta'e, hanguma tokko jiraatee kuta namni akkasuma jiruunu. Yaa Allah. Baga heerum, baga heerumtan, heeruma, fuudha, daldala, kuta hangasuma isiin addunyaan. Afaan qooysisanii warri taa'aa jirtan isin. Gaafa ammaarree godheen fuudha, gaafa ammaarree ta'een heeruma jettee ati tataa hojjettu taachiin haasa'iddu siin na dhaga'i siin baana. Wanni ati hiree meeqa dabarsaa ooltuuf takka hin jiru wanni ati uumtu addunyaa kanarratti. Yeroo teetiif fayyadami. Itti lixee yookaan bareedduu meeqaa si boodaan dhufa dhaloonni haareenii jechuudha. Ani amma bareedduudha nama hundaan na fedhaa jettee ta yeroo gubu jirtu dila takkaa jira siin galee. Ta filannoo oo kunnaan ta'u sannaan ta'u jettuu yeroo fi gubdu. Ayyoo amatuu dhalaan hariifa tanaa ol oomishamu jira laal. Atis ka dhiiraa sanuma dhiira sanuma hariifaa meeqaatu lafa ol ka'u jira. Yeroo ittiin gubin. Istaarummaan ati amma qabdu amata dhufu ka biraan dhufa dhiirti. Waa attoos yoo akkana moo kanaa miti. Wallaahi isin ijaaban namni meeqa akkanumatti ifumaa lubbuu isaa tan akkana hudhee taa'u jiran. Waan taa'uuf hin beeku bara. Dhugaadha wallaahi, lammeen miira keessa hin jiru, lammeen experience qaba waa hedduu. Ka beeku ni beeka. Innaa yeroo teessanii fi hiree teessanii fayyadamaa. Mucayyoo tana irraa barnoota fudhadhaa. Laalaa mee gammachuu isiin qabdu laalaa. Aboo gammachuma isii tana achi laalaa billaa aleekum. Gurbaa namaa ci wajji kana bashannanti yooma. Halaaleffattee. Shishee. Madaatu Sultaan. Mee achuma laalaa maashallaa jaa ijoollee tana. Amma Adaarii ganama. Mana tap tap godha. Abdi manni keenya dadhabee ba. Ni turtan badhaatu dhugaa isinitti himaamu. Yeroon ni deemti. Umriin namaa ni deemti. Aqliin teetiis waa yaaduu dhiisti, bifti tee ni jijjiiramti. Amani bakka waan tana. Ani ariifummaan ati irra qabdu, beekumsi ati irra qabdu, humni ati irra qabdu Waziir guyyaan Galatu. gad deemti. Gad Namni biraa illee takka kanna. Nama hariifa sirra jajjabaa meeqaa si boodaan dhufa. Beekitan asirra bareedu. Sin galeema? Qabdanii ililli takka dhabuu Sirraas bareedu, sirraas beekumsa qabu, sirraas humna qabu. Kanaatu oomishama baay'inaan sana. Gamana laaltu sirra hariifa, gamana laaltu sirra bareeddu, sirra jabdu. Akkasiin marfamtee hudhamu ta'e Dambiin akka nama nama bishaan miira hudhan. keessa galche ijoolleen addana heerumaa bulu ta'e si haaramme. Wallaahi heerumaa bulanii du'aayin haa godhu ta'an. Ee addana heerumaa bulanii boru rammee jedhanii laaggattaanii du'aayi. Wallaahi isin yaa. Heeruma fuudha. Addunyaa tana amma tokkuma jiraachuuf hin teessuun. Tan akkamiin wallaala sana namni? Amma tokkuma addunyaa tanarra akka hin jiraanne hin beeku ilmi namaa kun. Meetti Himi. Nada, welcome. Ajaa'iba qaba. Nada, maashaallah jeemee ijoolleen. Tanarraa jaalala isaanii tanatti maashaallah jaa barnoota irraa fudhadhaa. Obsaa fi obsituun jeenan isaan lameen maqaa isaanii. Obsitu. Obboleettii ibsituu daree. Isiin ibsituudha, ati obsituudha, obsituu. Ati obsitu. Haya. Obsitu. Tole. Isiilleen jaarsi ishee ibsaadha, isiin ibsituudha. Bakka ati obsitu. Isin lameenis obsaa fi obsituudha. Qinxii ajaa'ibaati. Tole bakka. Dubbii sanii siifin ibsaa gaarii. Hireen qooda rabbiiti waan jette irratti. Qoodni rabbi akkuma ta'etti osoo jiruu garuu Sababa rabbiin qabaachuu qaba. sababa sirraa fedha. Sababa sirraa fedha. Sababa saniif akka barnoomsa sii ta'u maaliin si waa lamaan fakkeenya isinii godha jedhana. Rabbiin ilma namaa sababa akka godhuu qabu lafa kaa'ee jira. Fakkeenyaaf amma Maryam gaafa garaa qabdu san waan nyaattu dhabdee beeloytee timira bar wahin dhoytuu firii irraa buufachuun akka jab akkaan jabaa beektaami. Ol ka'ii timira kana luluu jee ajaje jechuudha. Sababa malee wanni bakka nama dhufaan jiru. Kaateeti timira lultee firii buufattee akkasitti lubbuu oolchite. Taanoo Haajara barahaa keessa teessee ilmoo waan obaastu dhabdee ilmoo dhaltee Ismaa'eel. Maal jeen? Ka'i deemi olii gad bishaan barbaada deemti olii gad. Ni beektanii amma seenaa tana. Ilmoon bakka ciistu sanii boochee beelaa fi dheebuurraa miila isiitiin akka bikka isiin dhodhoochisanii rabbiin bishaan baaseef. Achii zamzam jettee bishaan walitti maal jaaniin kuurii goote. Sababa malee wanni sii ta'u hin jiru. Sababni san sirra jira. Sababadhu ati. Itti ka'i lafa. Marxifadhu. Amma gurbaan kun miciyoo Itoophiyaa osoo jiru arkee feffedhee qalbiin feffeetee ilaa Yaman dhufee qalaw godheef. Ammas taaribaan deemee Suudiitti dhaqee itti hasaase. Baatii 5 booda miciyoon jaalala isaa qeeballaan siin fuudhoma jeen dubbiin bulchine jechuudha. Dhiira jechuudha. Akkas. Wanti jaanii nama kana. Sin galeema? Isiinis hayaa malee eessa abbaatu. Yoo muraanni koo bakka naa ga'e hin jenne. Anta naasanii maaltu naan gahee yoo muraanni koo bakka naa ga'e akkanuma akkasuma wanni sana. Ha? Maashaallah wallahi. Akkasi Akkanaati abshir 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 baga wal fuutan. Ee wallah. Badhaasuu sultaan. Qeebalii gurbaa sanatiif lafarraa bisaan uume. Namni taaptaap godhuu dadhabee ofirraa irraa baana. Tokkicha kana taphannee rammee kan. Eshi. Last game እናንተ tap tap godhaaf ijoollee tana du'aa illee godhaaf. Keessani rammeen guyyaa tokko inshallah ammallee walitti deebina. Inshallah. Guyyaa mirkaanni jiru jechuudha. Inshallah. Akkasii. Mee utaasa rammeen wayi daa'imaan waan godhan ni beeka inni ni utaa taattaa godhame sun. Mee isin dirqama keessan baadhaa mee uummata qashtii. Dirqamni isin qabdan tap tap godhuu, copy link godhuu, share walii godhuu, akkasitti enjoy godhuu. Akkanuma kana miti. Si malee. Welcome. Oh. Ilyas TikTok galatoo. ijoolleen TikTokiif yeroon qabdu amma bashannanummaa dhufte malee eegana torbaan tokko booda dalagaa yaati. Bara TikTokiin ijoolleen jiru warra bultii ijaarratee nagayaan naamusaa waliin jiraachuuf karoorfattee walitti kutee ijoolleen. Kutte qormaata bira dabarte ijoolleen. Ijoolleen qallaa irra baatee jirti bara rabbiin oliin haa deemu ammallee. Aamin aamin. Ijji budaa isin hin arkin. Aamin. Wajji hora. Wajji bulaa. Aamin. Wajji waara. Aamin. Aamin. والله بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Jenne haabo dubbiin dubbii dhumaati. Deem, gurbaan si eegu jira achumaatti gattu qimaan abbaasii.